Sabaa madda beekumsaa barsiisaa seenaadha seenaa saba isaa. Barsiisaa seenaadha seenaa saba isaa. Baganuu dhuftee hedduudha gammannee si simanna ol kaanii gammannee si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda kee gadhaabne. Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa tajaajilaa sabaa madda beekumsaa barsiisaa seenaadha seenaa saba isaa. Barsiisaa seenaadha seenaa saba isaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Baga Rabbiin guyyaa irraa kanaan walumaan nuun gahe ji'a Ramadaanaa irra. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Bakkuma jirtu Rabbiin namayyuu nagatti haa ta'u jechaadha. Barnoota keenya barnoota fayyaa irraa har'aas kutaa 107rra jirra. Kutaa 107rra jirra. Kutaa 107 kana keessattis biqiltuu takka beekamtu mayraa hadiisa keessattis dhufee jiru. Barnoonni keenya har'aan tanaa muka urgaawaa yookiin mayraa urgaawaa tokko yookiin citaa urgaawaa bareeda akka addunyaa keessatti hedduu beekamaadha. Sani barnoota keenya kan 107 kana keessatti irraa citaa yookiin mayra maqaan isaa idkhir jedhamu akka afaan Arabaatti maqaa hedduu qaba. Idkhir ka jedhamu yookiin halfaa bar ka jedhaniin yookiin halfaa makka isa jedhamu. Barnoonni keenya irra barnoota citaa kanaati. Shayi citaarrallee dubbachumaaf teenyaaji. Citaas ittuma fayyadannaa yookiin yoo ittiin if wallaannaa yookaan namni jiru taate. Kun citaa beekamaadha. Wayii citaa gartee egaa hadiisa Bukaarii Muslim keessa dhufe. Kana akkasuma egaa citaa fi mukaas akka gaarii godhuu jiraanna. Akka afaan Oromootti hoo oggaala jenne afaan Oromootti maqaa adda addaatiin namni yaama. Idkhir hogguu jan diimalloo, abaluu maqaa adda addaatiin warra yaamu jira akkasii miti. Warra hubate biratti maqaan isaa Citaa Sheekh Huseen ka jedhaniin. Har'a barnoonni keenya Citaa Sheekh Huseeni. Barnoonni keenya Citaa Sheekh Huseeni. Hay Citaa Sheekh Huseeni. Oguu jamma kuma isaati kuni. Citaa Sheekh Huseen oguu jamma kuma isaati. Namni gartee biyya namaa cufa keessattuu maqaa adda addaatiin yaaman muka adda addaa hunda gartee namuu maqaa yaamuun qabaa. Akkuma gartee idkhir yookiin halfaa bar takkaa halfaa makkaa tibnu makkaa qashu makkaa maqaa adda addaatiin gartee gaa shifuu biyya makkaa faas jedhaniin idkhir akkuma jedhamutti biyya namaa cufa keessattuu namuu maqaa adda addaatiin yaama. Akka kana akka biyya teenyaatti beekamaan maqaa isaa warra qaqqabee hubate keessatti maqaan isaa citaa biyya teenya citaa Sheekh Hussein jedhaniin sani idkhir. Citaa biyya teenya keessa citaa Sheekh Hussein jedhaniini. Sheekh Hussein hogguu jenne citaa Sheekh Hussein hogguu jennu maquma isaati. Sheekh Hussein kam hin jiin gariin namaa ka qalbiin saree gara lafeeti jedhanii yookiin waraabessaa gara lafeeti jedhanii warri gartee baala deemuudhaan beekamees yookiin yoo gartee egaa Sheekh Hussein Baalee jedhee ulee mataa barkoo fudhatee deemus hayi har'a gartee egaa citaa sheeka keenyaatti dubbatanii jiru maquma isaati kun odoo san taatelleedha maquma gartee egaa biichitti beektu jechuu kun malee ichi deemaadha shirkii dalagaa maarree jechuu miti jechuu haa beeku maqaa mukaati jechuu. Kana ana warri toohidaa gartee egaa ulee barkootee caccabse shabaabni toohidaa olii gadi ka ajaa'ibaa godhanii kanaafuu gartee har'a maqaan mayra yookiin biqiltuu yookiin citaa nuti har'a gartee akka gaaritti irraa dubbachuu jiraannu afaan arabatti idkhir isa jedhamu yookiin halfaa bar takkaawuu halfaa makkaa isa jedhamu akka afaan oromootti citaa sheekh Husseenii qaqqaba hubadhaa jechuudha. Hadiisa Bukaarii Muslim keessatti akkuma dhufee jirutti san gara boodaatti insha Allahu irraa dubbanna waa'ee gama hadiisaati. Kana jalqabumattuu yoo jennes guddifnee bal'isuu baannu hadiisa dheeraa keessatti akkasitti gartee egaa ani muyni makka keessa ani wanni muyni jiidhaa wanni takka illee nu gartee achirraa muramuu hin qabdu walaa uftala khalaaha nabiin jennaan alayhi salaatu wassalaami wanni gartee makka keessaa gartee ka hin tuqamne jennaan Abbaas duuba Abbaas ilma Abdulmuxalib illa idkhir yaa ergamaa rabbii citaa yookiin yoo mayra idkhir jedhamu kana malee kana gartee gatti haajamna maaliif akkasitti manneen keenyaa fi akkasii sammaasiis warri gartee waa tumtuu jedhanii yookiin qaynii jedhanii warri sibiila tumuu fi kunilleen itti haajama qabrootaafis akkasuma manaas gartee gaatti hin jaarannaa jechuun hadiisni gartee kaataa adda addaa dhufee jira. Kanaaf illa idkhir jee nabiin irraa baase alayhi salaatu wassalaam eega gartee citaa kana gartee katti haajamtan taate idkhir isa jedhamu kana manneenis mana oguu jaaran keessa godhanii tikka gartee jidduu naqanii manaanis ajjeerratanii akkas warri gartee sibiila tumuus itti haajamaa yookiin gara gabrootaattis waan adda itti haajamanii kana nabiin irraa fooyee kunumaatii miti akkas jedhamee irraa baafamee jira. Kanaaf muyni yookiin mayri kuni yookiin citaan kuni eessa makkuma qofa jira moo bakka biraa ni jira gujan makka hedduu biyyi suudiidha biyya isiin akkaan beekamtuuti akkuma walii galatti makka qofa keessa odoo hin ta'inis duratti isii ilaalamtu jecha kanaaf biyya addunyaa bakka adda addaa keessa jira biyya teenya keessa jira biyyooti arabaa biyya adda addaa hunda keessatti beekamaadha. Biyya Afrikaa keessatti hedduu beekamaadha. Maqaa gartee halfaa bar, hogguu jedhan halfaa makkaa, hogguu jedhan maqaa hedduu waan qabuuf arra barnoonni keenya idkhir citaa jedhamu yookiin halfaa bar isa jedhamu citaa Sheekh Husseeni jedhu. Akkasani jechuudha. Maqaa isaati kuni maquma isaati malee Sheekh Husseeni wal hidhaan qabu citaa Sheekh Hussein maqaa isaati. Akka kana. Jalqaba duraatti idkhir inni jedhamu yookiin citaan Sheekh Hussein waan akkami mayra akkami oggaala jenne ogeeyyoon fayyaadhaa gartee gaa warreen mukkeen akka gaariitti irraa dubbatan maqaa isaa oggaa irraa ibsan cushbun zakiyyun raa'iha citaa urgaa'u tokko jechuudha. Hangam takka ol dheeratu oggaadha jedhan hamma saantimeetira 91 fa'aa ol ni dheerata. Baalli siidhaa haa akkamii jedhan lahu awraaqun shariixiyya xawiilaa jedhan baala gartee qaqqara akkasitti dhedheeraa qaba isinuu garsiisuu jiraanna. Ammaas daraaraan siidhaa haa akkamii wal azhaaru fi nawraatiin sumbuliyya jedhan daraaraan siidhaa waan akka qamadiidhaa fakkaatu yookiin garbuu fakkaatu kana cita akkasitti kana daraaraan sii kana murakkabatun akkasi waliin tottoyteeti jirti maa'ila gaddabdee kanatti booda kana gad deebi'a jechuudha. Biyya teenya keessa akkanuma jira citaa Sheekh Hussein Guja citaa urgaawaa urgaawaa ajaa'ibaati. Kana akkuma hakiman jedhan kana Baala akkasii qabaa baalli isaatis gad deebi'aa. Fawwaahatun bi'ixriha al-mumayyiz jedhan. Waan akkaan urgaa'u tokko urgaa bareedaa qabu citaa urgaa'u. Eessa biitti siidhaa hogguu jennu wamawxinuhaa shimaalu Ifriqiyaa. Biyya Afrikaa kana keessa hedduu jira gaa bakka adda addaa keessa jira washibul jaziiratil arabiyyaa kutaa gartee gaa yookiin yoo makka faa keessaas yookiin kutaa biyya arabaa tan keessaas hedduu jira. Bakki siidhaa wamawxinuhaa al-aslii al-hindu wajuzuruhaa sharqiyyaa jedhama. Bikkiti siin gartee ammaas hedduu heddumminaan jiru biyya hindii faa kutaalee siita adda addaa keessa jira. Akka kana yeroon isaa hogguudha jen wamawsimuhaa aglabu fusuuli sana hedduu gartee gaa yani bararraa gartee gaa yani yeroo silaa waa mayran numa jira jechuu inni. Wakhawaasuhaa hiya citriyu raa'iha wanni inni kobu qabu citaan kuni citaa urgaa'u tokko jechuudha. Murru xaami hogguudha gartee gaa dhandhaman hadhaa keessatti qisho qaba. Haarru yaabisun citaan kun citaa oowwu tokkoosi kan wahiis goggoysu jecha. Akka Profeesar Abdulbaasit faan kitaaba isaa Almawsu'atul Ummi ka jedhamu keessatti irraa dubbatu kitaaba gartee gaa ani waa'ee mukaa hedduu keessatti ibse keessatti mukni kun kana jechuudha. Citaan kuni citaa akkanaati. Diktoorran biraa waggaa irraa dubbatan Diktoor Mamun Khaliil jedhanii Muhammad Khaliil jedhanii waggaa irraa dubbatu. Huwa nabaatun cushbiyyu mucammarun citaa yani hedduu umrii dheeratu tokko jechuu dafaa guuroomni dhufe akkasuma akka lafaa gartee maylu tokko dhu raa'ihatin axriyya hedduu urgaa bareedaa urgaawaadha akka shittoodhaatti jechuun shittoo adda addaa hundaa irraa tolfama waan adda addaa irraa tolchanii waan urgaa'u kana axriyyatun zakiyyaa jedha citaa urgaa'u tokko تشبه في الغالب رائحة الورد شروكان سيدا gara kamii dhiyaatti ogguu jedhan hedduu gara gartee daraaraa yookiin wardii jedhamtu sanitti urgaan siidhaa kara sanitti dhiyaataa jedha. Akkasitti gartee gaa ol fuudhaminni siidhaa sentimeetira 30 hanga gartee gaa 60 faani gaa jedhe inninis akkasitti irraa dubbate. Kana Kana gartee namayyuu hedduurraa ibsanii baalli siidha akkuma jennu sanii baala qaqqara qaba. Kanaaf walittuu ta'eeti lafarra ol mayiraa jedha inni. Walitti qabamee akkasi tuutteen akkasitti ol mayiraa hedduu gartee gaa mayiraa baadiyyaa keessa yookiin gartee gaaraalee adda addaa hunda keessa jiru gaaraa fi kan hunda keessaas kan jiru jechuudha biyya jirurraayi. Kana hundeensaa jalaa duuba Daawud faan ogeessi fayyaadha dureen ogeeyyotaa akka jiru. Huwa nabaatun ghaliidul asli Inni citaan Sheekh Husseen ka jedhamu takkaahu idkhir inni jedhaniin yookiin halfaa Makkaa yookiin halfaa bar ka jedhamu kuni hudduu kana jalaan fufurdaadha jedha galiidul asli isin garsiifnaa huyi huddee jalaan gartee gaa furdina guddaa qaba kathiirul furuu ija hedduu damee heddummaatee akkana gad deebi'ee jira daqiiqul warqi namni kan ibsu gaa isa Baalli isaa xixiqqishaadha. Ilaa humratin wa sufraa gara gartee xiqqisho achi diiminaa yookiin daalachoominaa kana qaba. Thaqiilu raa'iha shurukkaan isaa hedduu urgaa ulfaataadha qaba jechuudha. Axriyyuun jedha. Hedduu gartee gaa urgaawaa. Kanaaf yeroon inni argamu kami ogguu jedhan baatii torbaffaadha Juulaay ka jedhamu naannawa saniitti argama. Akka afaan gartee baatii biraatiin hoggaa dhenne immoo inni Juulaay jechu. Kana keessa je'eetiitu. Inni qooqaan isaa citaa Sheekh Hussein inni jedhamu kuni wa'ajwadu al-hadiithu al-asfaru irra bareedaan isaa qooqaan isaa haaraya citaa gartee gaa ka turee hedduu gurgurama beek hedduu addunyaa irra gurgurama. Qaruuraa hundan naqanii akka shittoodhatti olii gadi gurguranii waan adda addaa ciranii akka adda addaatti gurguramaa isin garsiifna. Daalacha isaa ka gartee yaani Hijaaz irraa fuudhamu jalmaakuudu min al-Hijaaz hedduu biitti Suudiidhaa tokkoffaadha gartee gaa citaa kanaanii. Summa Misra jedhee gana ka biyya Misraatutti aanaa wal Iraaqiyyu radii'uun ka biyya Iraaq faarraa fidamu. Biyya hedduu keessa jira gaa'ii hedduu bareedaadhaa miti jedha. Asitti Muhammad Khaliil Diktoor Muhammad Khaliil hoggaadha dubbatu akkana jedha وتعتبر المملكة العربية السعودية أهم موطن للنبات jedha. Biyyi Suudiidha akkuma waliigalaatti kanam asliin isaa Hindiis jedhan san hedduu mayra kana citaan kun ka keessa beekamaadhaati. Akkuma hadiisa keessattuu dhufe sanii kana ولكنه ينمو في عدد كبير من البلدان الأخرى biyya adda addaa hedduu keessatti akkasuma wajji citaa guddatu yookiin mayru biyya adda addaa keessa ka jiru. Kana Daawud hoggaadha irraa dubbatu muka kanarraa maaliif akkana bal'ifne dubbanna akka gaaritti namni haa baratu. وحار في الثالثة oowwa keessatti sadarkaa sadaffaadhaati jira. Takkaa sadarkaa lammaffaatis jedhanii goggogina keessattis akkasuma jedha. Sadarkaa duraatti inni oowwa jabaa qabaa sadarkaa gartee sadaffaadhaatti ka jiru jechuu bara. Takkaawuu gartee goggoginninis akkanuma takkaa gartee darajaa duraatti jira jedhama. Akka waliigalaatti jallaa'un mufattixun muqaxxicun bixaraaratihi wa hiddatihi jedha. Waan itti godhan kana waan dafee qulqulleessu tokko takkaawuu cireetuu habaa yaasu jechuu bara. Oowwa waan qabuuf qarummaa isaatii fi jee dubbata waan itti godhan muqaxxicu hogguu jedhan hagartee waan itti godhan san dafee baysu iitatti godhanii dafee ajjeesu sani jechuun waan adda addaatti itti godhan dafee balgama taate dafee waan namarraa kaasu jechuudha bar dhukkuba adda addaa dhufaaf nu jira waan irratti finnuu miti akka kana inni maqaa hedduu qabaa idkhir muyni jedhamu kuni yookiin citaan jedhamu kun maqaa hedduu qaba tokko ka dura idkhir akkuma hadiisa keessatti dhufee hadiisa Bukhaarii Muslim san keessatti dhufee tokko maqaan isaa akka afaan Arabatti idkhir jedhama. Kalamadaa halfaa Makka Misra faa keessatti hedduu halfaa Makka jedhaniin guukana jette idkhir irra halfaa Makka jechuutu irra beekamaadha. Citaa Sheekh Hussein ka jedhamu kuni. Ka sadaffaadha halfaa barr jedhaniin shifuu alaa jedhaniini. Ka afuraffaadha hashiishatul jamal takkaa'u hashiishul jamal ogguu siin jedhan kunoo citaa kana jechuu idkhir yookiin citaa Sheekh Hussein baananii citaa gaalaa ka jedhaniin kana afuraffaadha. Ka shanaffaadha Abuu Rukbaas ni jedhaniini. Kana malee Abuu Rukbaan maqaa mayra biraa irratti illee dubbatamu immoo isaanis Abuu Rukbaa abbaa jilbaa jedhaniin gaddeebi'ee naannoo jilbaa kana gaddeebi'aa tanaa gaa namni maquma adda addaatiin yaama. Alkhilaalul Maamuuni isni jedhama. Afaan Marabaati kun Alkhilaalul Maamuuni jahaffaadha. Torbaffaa Maxaah jedha warri Yaman faan. Maxaah jedhaniin. Ka saddeetaffaadha Sumbul Arabii yookiin Sambal Arabii jedhaniin muka urgaa'u ka biyya Arabaa. Ka saglaffaadha Tibnu Makka galabaa biyya Makkaa jedhaniin Tibnu Makka jedhanii. Ka kurnaffaadha Suraad jedhama Suraad. 11ffaa Xiibul Arab jedhaniin waan urgaa'u waan ta'eef xiiba Arabaa jedhama. 12ffaa Iskhabar beekamaadha akkanattis hanga maqaa 12 eegaan irraa ibse. Bu'aa isaatti haa deebinu citaa Sheekh Husseeni arra maquma isaati jenne kun. Sheekh Husseeni wal hidhaan qabu waa takka illee walitti Sheekh Hussein eenyuuti ka abaluuti ka warra tooyidaa sanii ka darasaa sheettu koosan jettus numan ta'ure odoo sheekha sheekha jette duuba maqaa isaati jechuun bakkuma namni yaa'u citaa Sheekh Hussein numa jedhaniini jechuu akka biyya teenyaatti. Akka kana jechuun diimalloo maarreen jiin namni gad hubate maqaan isaa idkhir jechuun akka biyya teenyaatti hadiisa yoon hin fassara jette citaa Sheekh Hussein saniiniiti. Akka kana isa. Akkanuma jira citaa Sheekh Hussein jennu urgaawaa gad deebi'ee akkanatti ol dheeratee akkana gad deebi'ee taa'u kana. Kunoo amma bu'aa isaatti haa deebinu. Lakkoofsa tokkoffaadhatti bu'aa isaa irraa yookiin yoo gartee waan inni fayyadu yookiin gartee egaa wallaansa isaan itti wallaanatan irraa al-idkhiru citaan Sheekh Hussein akka biyya teenyaatti yuhallilu al-awraama mutlaqan iita waan ajjeesu tokko awraama hogguu jedhan itti tuni iita nagayaa jedhanii iita hamtuu jedhanii jira. Itti hamtuun takka dhukkuba kansar yookiin sarxaan jedhamu san faadha. Waram khabiif jedhanii guddattee hedduu nama dhibtu. Kanuma fedhee haa ta'u akka waliigalaatti tumaniituma itti dhawanii yookiin gartee gaa danfisanii Yaani tumanii akkasitti dibaniis walumaa galaan waan hiiku jechuun ka dhoosuusi ta dhoosuu barbaadan wahii wajjin itti dhooytuus oggaa kaan dibnan muxlaqan jedha Daawud fa'aan. Ka keessaa yoo taates ka gubbaa yoo taates gubbaarraan itti dhawan gara keessaa si'ii ta'e maarree itti jira ogguu jan usteetuma shaayii isaatti dhuyta. Ustee shaayii isaatti dhuyda. Nu garsiisi mee Abdallaahi warrin arkin yoo jiraates. Citaa kana nu garsiisi mee. Warri gartee gaa hin arkinis haa laalu. Garsiisi waan si bira jiru citaa cufaa'uu garsiisi. Zeeta qabaa, shaayiidhaa jira, isuma kana cicciraniitis gartee gaa shaayii godhatanii akkasi gurgurama hedduudha. Kana kunoo namni ijaan hin arkinis warri gartee biyya keessattis isumaa hin beekne laalaa citaan kana kana kaanarra akkasi dubbachuu ta'e urgaawaa fidanii masiida faa keessa bal'isan fidanii masiida faa keessa gartee gaa ani akkasitti urgaasaa kanaaf jecha godhan jechuu biyya teenyatti gaafadhu ati kan beekne citaa Sheekh Huseeni jechuudha. Maqaa biraa hedduudhaan yaamanii karaa sirriidha. Citaa Sheekh Huseeni Idkhiriin ka biraatis fidii nu garsiise maasisa isaa akkana gad deebi'ee taa'u malaal maa ila wani jedhan gad dabee taa'a tusee hudduu jalaan gurguddaa qaba. Kunoo laala kana jechuudha. Kunoo kunis isa jechuudha. Akka kanatti kanatti gad deebi'ee taa'a. Kunoo laala citaa urgaa'uu beekamaa maqaan isaa citaa Sheekh Husseenuma jedhaniin Sheekh Husseen ta'eefu kanuma Sheekh Husseen jedhaniini jechuudha. Maqaadha kuni. Kana ammas hudduu jalaan furda akka gartee gaa maqaan isaa hedduu jira hangaan dubbadhe kana malee hashiishatul laymuun yoo siin jedhan Citaa gartee gaa yani akka xuuxxoodhaa shurukkaasaatiitu gartee gaa gara sanittis dhiyaataa takkaa gara wardii yookiin xuuxxoottis dhiyaataa. Kanaaf hashiishatil laymuunis hogguu jedhu hudduu jalaan fufurdina qabaa garsiisimee isa gartee hidhamee jiru sanis hidhamaa walitti hidhamee jirus akkasi jechuudha. Kunoo laalama kun hundinuu isa jechuudha bar. Laala isa gaanii gurgurama hidhaan hidhanii daakanii cicciranii akka shaahitti ulbaa hunda keessa godhanii akkasi gurguranii kana kana fidin maasis biraa kanuma jiru. Kunoo gaafa akkana siin jedhanis isuma akeekkadhu. Idkhiri leeymuuni yogguu siin jedhan hashiishati leeymuun jedhanis kochiisa. Zeetasaa jira, akka shaayii jira, akka shaayii sanfaa fidduus kana gochiisi. Kunoo akeekkadhaa inni kana jechuudha. Citaan suni kana kunoo laal akkasi wahi guuraniitiis shaayiin isaa cicciranii haala sanitti namni godhateetuma dhugaa. Kunis akka shaayitti dalagamu jechuudha. Guutaan abomaatu gaa goggogaa akkanatti qaruuraa faa keessa naqanii waan adda addaa keessatti gurguranii. Halfaa makka hogguu siin jedhan hedduu soodaanii biyya adda addaa hunda keessa akkasuma gurgurama. Ka qaruuraa keessa jiru fa'atus jira. Zeetaa jira kasimi jee nu garsiisi akka kana. Kunoo Idkhir moo inni jedhamu akka hadiisa Bukaarii Muslim keessa akka dhufe citaan jedhamu suni kana zeeni isaatis akkanuma jira kunoo laa idkhir leeymuuni jedha. Zeetaas akkasumatti irraa baasanii olii gaditti gurguramaa biyya namaa hunda olii gadirraa hirama. Akka kana jechuun biyya Afriikaa, biyya Arabaa bakka adda addaa keessaa gurgurama. Kan muka keessa jirus yoo jiraate fidde gotaan khalaas. Raawwate. Kunoo har'aan tana barnoonni kana muyni nuti irra jirru kunoo kana jechuun bu'aan isaa akka tokkoffaadhaatti citaa Sheekh Hussein akka biyya teenyaatti maqaan isaa kana yookiin idkhir inni jedhamu akka afaan Arabaatti kunoo wanni inni dawaatiif Iita bakka jirtu cufaafuu dawaadha mutlaqan akkuma Daawud jiru. Fedhan itti dhuganii, fedhan ta gubbaarra taatu ni dibanii, waan iita namarraa ajjeesu yookiin namarraa dhoosu. Xiqqoo taatus ajjeesee yoo guddattee dhoosuu fedhaniis muqaxxici jenne duraan hojjetti jalla'uun jechuun waan daddafee waa baysu tokko jechuudha. Kana ka biraa inni lammaffaadha. Al-idkhiru citaan Sheekh Hussein yusakkinu al-awjaa'a min al-asnaani وغيرها مضمضة وطلاء. Wanni inni dawaati maal hogguu jan dawaa ilkeedhaati. Ilkee nama dhukkubdu dawaa ilkeedhaati waan namarra qab godhu jecha yusakkinu al-awjaa'a min al-asnaani. La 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 ilkeen na dhukkuba ilkeen nama maraachiti. Jechuun namatti hogguu jabaatti. Kana dawaa san namarraa qat godhu dhukkuba ilkeedha. Kanuma fedhee ilkee fuulduraa ilkee awwaa taatu du'aa'uutu nama dhukkubaa oola. Waan biraatis waan afaanii ni lulluuqqatanii danfisaniituma saniitti lulluuqqatan. Takkaa'uu tumaniitu hurreessanii gartee gaa irgoo fi kana hundaa'uu dibuu taha jechuudha. Hedduutti lulluuqqatanii danfisaniituma sanitti lulluuqqatanii kulo dawaa ilkee nama dhukkubduuti. Citaan Sheekh Hussein kana inni sadaffaadha. Al-idkhiru yuqaawimu sumuuma sharban. Ammas citaan Sheekh Hussein maaliif dawaadha yookiin idkhir inni jedhamu takkaa'uu shifuun biyya makkaa maal jedhama takkaa shifuun alaa ka jedhamu suni halfaa bar ka jedhaniin maaliif dawaadha yoo jenne lakkoofsa sadaffaadhatti waan summii dura dhaabbatu jecha summiin akka homaa naman goone godhu jecha waan summi jedhamu akka homaa naman goone ka godhutti dhuganii akka kana jechuu dura dhaabbannaa isaati jechuu waan summii namarraa hojjechiisu. Afraffaa citaan Sheekh Hussein yookiin idkhir inni jedhamu maaliif dawaadha yoo jenne inni hadiisa Bukhaarii Muslim keessa dhufe kuni yaxrudul hawaamma waloo firaashan jedhan haa himman. Wanni kuni waan gartee jawwee lubbu qabeeyyii xixiqqoon tun hundinuuhu yani isarraa dheessitu jecha. Odoo afatanillee afaalleedhaan janaa himman. Akkasuma jechuun mana kana keessa yoo aarsaniis wanni hin beekne wanni adda addaa tan amma namni ofirraatti afuufaa waa oolu tun hundinuu namarraa kutti jechuudha. Dawaa balbal'aati maan jenne ja'a. Balbal'aan biyya Awurooppaa tanallee biyya Faranjii tanallee namni taa'ee irraa teessuma godhee fitinaa meeqaa deemaa jira bara. Duuba hawaamni gujan kana keessa seenti jawwee wanni xixiqqoo kana hundaaf dawaadha jechuudha. Itti aarsaniis hattaa lafallee yoo godhan ni dheessi yaxrudu ja'a bara. Waan kana hunda ari'ee namarraa kuchiisu jecha. Kana urgaa'uma ta'uudhaan wajjin muuji. Akkasuma wajji. Inni shanaffaadha maaliif dawaadha yoo jenne al-idkhiru yudirru al-fadalaati sharban. Citaan Sheekh Hussein waan gartee waa dhangalaasu jechuu waan silaa namni firraa tirfiilee jechuu waan namni firraa baasuu fedhu. Fincaan namatti qabame saniituma uffisanii fincaanii itti dide abaluu fincaan fedhu nama haa ta'u fedhu gartee gaa hayawaan adda addaa haa ta'u saniituma obaasan jechuudha. Waan fincaan namarraa baasu jechuudha. Namni gartee lagoon dhiigni gartee ani xuriidhaa sun irraa bahuu didee kana hundanii obaasan jechuudha. Khalaas irraa baasa. Tanaafuu Muhammad Khalil akki jiru mufattihu lissudat wanni kun waan qaama gartee keessa babbanuu dhugan yaani garaa namaa kana keessa waan adda addaa kan gartee nyaanni hundi goda hunda galee wanni adda addaa jirtu kan hunda namarraa kuchiisu babbanee wa afwaahil uruuqi jaa afaan hiddoowwanii kan hunda babbanaa yudirrul bawla fincaan dhangalaasa waxxamsa dhiiga lagoodhaa yookiin hiddiidhaatiisi kana inni jahaffaadha. Al-idkhiru citaan Sheekh Hussein yufattitu al-hasaa sharban kashaahi. Wanni kun ammaas dawaa cobxuudhaati. Dawaa yookiin qoricha dhagaa caccabsee yookiin cirracha yookiin ashawaa jedhan san waan nama keessaa yufattitu hogguu jedhan caccabsee namarraa baasu jechuudha. Kunoo tokkichaa kana bichiitii lakkoofsa jahaffaa kun bichiitii nunuman gahu. Asuma as fudhatteetuma dhagaa kalee si keessa si jira dhagaatu uffate keessa si jira indaka hasawaat fil maraara jedhan keesha xiqqaa turuu gubbaa san keessa dhagaan si jira yoo jedhan addunyaarra gurgurama beekadha bakka adda addaa hundatti maqaa kanaan deemee gurgurama warri biyyaa gartee isa biraa usee fudhatee itti dhuguus kunoo dawaa cobxuudhaatii. Wanni amaliyyaaf gootuuf hin jirtu wanni gartee na baqaysaa jettuuf kunoo kana. Inni torbaffaadha al-idkhiru yamna'u nafatha dami sharban mukuma ajaa'ibaati yookiin citaa. Citaan Sheekh Hussein inni jedhamu kuni citaan kuni maaliif dawaadha yoo jenne nama dhiiga dhiiga tufu nama dhiiga Haqqisu kanumachiin gama jalaa saniin gartee gaa warra yaani waan waa dhangalaasu ta'u san ammoo akka gartee namni dhiiga haqqisu kan hundaaf dawaadha jechuutti dhuynaan irraa dhaabbata jechuu kun waan dafee namarraa waa kuchiisu warra dhiiga gartee afaan nafa gaddame jedhanii fal'aandhaa jedhanii warra dhiiga haqqisuuf dawaadha ha gubbaa kana itti dhuynaan qasirraa godha jechuudha. Inni saddeetii faalaa al-idkhiru citaan Sheekh Hussein yunaqqi sadra wal macidata sharban wanni kuni waan dhukkuba qoma keessa jiru kana nama qulqulleessu jecha. Rakkina qomaa qoma keessa dhufu ittuma dhuganii namarraa kuchiisa. Rakkina garaachaa yookiin qochumaadha. Gaasiriikiin qaba, maarriyyoodhaan qaba, simadaa'ee naan jaanii, maarree naan. Kunoo wal macidat yunaqqii jechuun waan rakkina qomaa, rakkina garaachaa coggaarra beekaan si'a. Kana hunda kasirraa kuchiisu waan coggaarraa gara jedhan si jira siin jedhan san. Inni saglaffaadha. Al-idkhiru citaan Sheekh Hussein maal mustakaa yunaqqi dimaaga min fuduulil balgami sharban. Inni kunii fi hapheen mustakaa jedhamtu takka yoo walii ida'anii dhugan mataa namaa kanarraa yookiin yoo qoma namaa hundarraa balgama waan jedhan aakii san namarraa kuchiisaa akkuma shaayitti itti dhugani. Kunoo bishaanuma danfifattee usteetuma waa xiqqishotti godhatteetuma ustee dhuyda jechuudha. Nyaataan dura dhuyduus hedduu kasii gaariidha. Namni waa ofirraa buqqaasuu fedhu. Dawaan gariin ka booda godhanii jira duratti bareedaadha jechuudha. Maaliif balgama waan adda addaa sirraa kuchiisa. Inni kun naffaadha. Inni kun maaliif dawaadha jenna? Al-idkhiru bilkhalli aw al-asali yanfa'u limaradi ittixaali sharban. Isa danfiftee dayma yoo daymaan mi'eeyfatte takkaa kal yoo irra buufte dhukkuba rajiijjiidha bifa feeteen haa ta'u haa iitoytu waan feete haa qabaattu rajiijjiif dawaadha. Kunoo maaliin bishaanuma danfifteeti isa keessa kaatee daa'imaan mi'eeffatta takka qal'a birra goonaan jara lamaan kanaan akka sakan jabiin jedhamu san kanaani dawaadha jechuudha. Dawaa rajiijiiti. Inni 11ffaadha. Idkhir maaliif dawaadha hogguu jedhan idkhiru بماء النجيل يزيل عسر البول ولو استنجاء moyni kuni yookiin citaan Sheekh Hussein maaliif dawaadha yoo jenne mayra tokko najiil ka jedhaniin sanii wajjin jedhan san qofaanis san sanii wajji qofaami matummaan isaatu akkasuma maal namarraa deemsisa jennaan yuziilu cusra albowli fincaan nama didee namarraa gartee gaafachiisa jechuun namarraa dhangalaasa reefuu dabarsinee waan biratti naa jedhu matummaan isaa bichiitii nu gayaadha. Hattaa odoo isan jaalleen godhanii ija muka sanfaa wajjin najiil kajamu sanfaa wajjin sunis mukuma addunyaa irra gurguramu odoo sanfaa wajjin taate isan jaalleen yoo godhan fincaan waan namarraa dhangalaasu. Kanattu naa jedhamu akkuma shaayitti matumsaa qofa dhugda bakkayyu gurguramaa barbaadachuu dandeessa bitachuu dandeessa yookiin lafaa deemtee guurachuu dandeessa. Inni 12ffaadha al-idkhiru citaan Sheekh Hussein ma'al folfoli arab barbarii Oromoon jettu sanii wajjin folfol kan arabni dogoggortee filfil jettu san faasan kibdaa godhanii filfil jedhanii warri umaan beekne isaanuma jala deemee filfil filfil yoo fulful naa kennaa jette hin beeknuu siin jedhanii filfil jiikaa dogoggora jaan lakki fulful jechuu inni Ibn Qutaybaan faan adabul faatii keessatti ka adabul kaatiif saasa keessatti hin dubbatu waan ormi humaan beekne kibdaa godhu jala qaqqabanii filfil jedhanii jeenni dammaadha. Fulful isa jedhamu wajjiin yookiin arab barbarii sanii wajjiin yamna'u al-ghathayaana sharban mujarrabun namni haqqi isaan qochumaan isaa laaffatee rakkina qochumaa qabaatu irraa amma amma lubbuun ol tuttuyxee wama haqqisi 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 jettu useetuma isa danfifatee isaa fi fulful xiqqisho irra buufateetuma yookiin yoo gartee gaa walii walii godheetuma danfisee dhuga. Haqqisaa qatuma si godha sirraa godha. Lollooccii nama dhuftu gatayaana jedhanii sirraa dhaabaa. Maaliif qochumaa namaa kana waan qulqulleessu jecha rakkinni hedduu ooqooqiin rakkina qochumaati dhibbarraa dhibbatti. Kanaaf qochumaa kee kana yookiin garaacha kee kana tolcha. Dawaa qoratamaa. Kunoo Citaa Sheekh Husseenii fi fulful xiqishootti godhattee yoo kan taate warra hakkisaadha. Kanuma sii qabaattee abaluu ni hakkisaa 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 irraa dhaabbachuu didee hoggayyuu numa hakkisaa jedhan. Cituma Sheekh Husseenii fi fulful gartee gaa citaa Sheekh Husseenis daayituus takkaa xiqishoo hororaniituma isuma shaayii godhanii danfisanii bishaanuma danfisanii itti qicanii fi xiqishoo barbaree sirra buusanii wal garagalchanii dhugijanii. Kunoo kana inni 13ffaadha amma tokko qofa qaraanee dhaabna baranneeti. الإذخر citaan Sheekh Hussein يحلل الأورام الصلبة في المعدة والكبد والكليتين شربا وضمادا. لا لا bakkuma takkatti lakkoofsuma tokko faa keessatti dhukkuba meeqa dubbatanaa kana. Maaliif ta'u citaan Sheekh Hussein yoo jenne iita jajjabduu qochumaa nama keessa dhuftu. Garaacha isaa iitawee, mara tiruu iitawee, la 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 iita tiruudha, iita garaachaa, iita kaleedha, itti dhuganii gubballeedhaan yoo dibaniis naannoo kaleefaas akkanumatti gubbarraan dibaniis yookiin itti dhawaniis kunoo waan san namarraa ajjeesuu la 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 yookiin sirraa hiikee yuhalli logguu jedhan baysee sirraa kuchiisu jechuudha. Iita eessaa la la ta gubbaarraatti dhawanii ta keessaa akkami guujan kunoo itti dhugan jechuudha. Filma cidaa jedha. Tanaahu iita jajjabduu qochumaa sii ta'e kana si ta'e oo rakkina guddaa irra jira mee akkam goonaa yookiin gartee amaliyya sirraa goonaa garaa si bananii moo. Tiruu walkabid tiruu si'ii ta'e akkana akkana wayan kutee jee namni citaa Sheekh Hussein. Baala deemin jenne beek. Duuba gaduma baateetuma achuma Oromiyaa keessa jiraattus achuma citaa kee fudhattee kunoo kanatti addunyaarraa goggoyfamee gurguramaa ta'eetiifis gurguradhu yaani goggoyfadhu osiitumatti dhugi. La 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 la. Tiruu iitawe, kalee iitawe, khalaas. Kunoo waan ajaa'ibaati lakkoofsi 13ffaa kunuume iita garaa keessaa jechuudha. Tiruu iitawe yoo jedhan rakkinuma tiruu himannaanu khalaas rakkina garaachaa himannaan waan ajaa'ibaati. Inni 14ffaadha. Citaan Sheekh Hussein maaliif dawa takkaahu idkhir biyya Makkaa achitti beekamaadha sun akkuma addunyaa taan keessaa beekaa adda addaatti argamu san asliin isaa hindii huu jennee huu. Al-idkhiru asluhu jazaruhu jedhan hundeen isaa ta jalaan sun hundeen isaa hiddi isaa kadachii irraa buqqaasan yookiin hudduun isaa jalli jajjabaan kun furdaa sani yuqawwi amuda lasnaani irgoo tana jabeeysaa walma'ida qochumaa yookiin garaacha namaa sani ka gartee rakkina adda addaa qabu kan itti namni haqqi isaa oolu san ka yoom takkaa qaraateetu ani muktasaru tazkiraa ani sheeka beekamaa suweydii faa yoom laalte akkatti inni waa dhukkuba garaachaa dubbatu. Kanaaf maal ja'a? Quraatul macidaa, iltihaabul macidaa, iltihaabaa si jira naan janii jaa bar. Iltihaabaa iltihaabni maali? Dhibba meeqaan nu gaafataam. Iltihaabni maali? Nama qimaan qabu. Ah. Waa dhukkuma dur jiru kana gartee garaan isaa gubatee yookiin belbelee kuun madaawee kanarraa kunoo wanni inni dawaatiin maali yoo jenne hiddisii sunis akkasumatti daranii huyi jechuu qochumaa kanaaf. Ilkeeni lulluuqqataniini irgoodhaaf dawa jechuu irgoo si madooytee irgoo rakkina fiddu ni xaahara jechuu sirraa qulqulleessa. Qochumaas kunoo laallaallallah ni jabeessa jechuun ergoo jabeessuun ilkeen ganni saaqamti nyaadhamtee gaddeemtiimi kana jabeessa yuqawwii amuuda lasnaani jedhan. Amuuris ni jedhaniini. Qochumaa sammaasiis akkasitti jabeessa wayisakkirul ghafayaana lolloocii qat namarraa godha wayaaqilul baxna garaa nama yaasullee waan dhaabu tokko. Kana inni 15ffaadha. Ibn Siinaan akki jiru. Weessi fayyaadhaa sun. Duunul idkhir zeena reefu isin garsiifne ka gartee citaa kanarraa baafamu yookiin citaa Sheekh Hussein kanarraa baasan yanfa'u min alhikkati mee dhageeffadhu yaa ilma namaa. Hasaasiyyaa yookiin hooyxoo nyaatuu nyanyaatisa qaamaa egziimaa si jira jan abaluu si jira jan akka walii galatti hasaasiyyaa ogguu jan hazaaz ogguu jan boftaa simiijii waan nama nyaatu qaama namaa namni madeessu kanaaf dabaadha. Hattaa fil bahaa'imi jedha. Hatta beeyladaa qaamni akkasii nyaatu. Maal gaafatta gaa beeyladaa yookiin hayawaana gartee adda addaa gartee injireen itti baate, injijiin itti baate, silmiin fittee waa meeqa. Hatta yaani dhukkuba nyaatinsa nama bira kutee hattaa fil bahaa'imi jedha. La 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 ni dhiqaniini jechuudha. Kunoo gubbaarraayis namni faan itti dhuguu danda'a yaani keessatti dhuga'atuma hattaa fil bahaa'ima guyyaan beeyladaa yookiin hawaana fi beeyne sanillee waan nyaatu qaama siidhaa gartee madeessu kan nyaatu itti baanaan irraa hojiisa jabeenya irraa jechuudha. Ammoo wanni beekuu qabduun dhukkubni hazaaz akka afaan arabatti yookiin hasaasiyyaa yookiin iziimaa quwaab waan adda addaa jedhaniin kun cuftisii kan nama nyaattu tun waan akkaan hamtuudhaati kan namni itti rakkataadhaa jiru. Kana kanaaf inni 16ffaadha mee asumarratti haa dhaabnu maaliif dawaadha guucan inna nabaata al-idkhir munashshixun waan mirqaana namaa fidu tokko qaama namaatiif shaayii isaa dhugi ati ka gooloon irra jirtu gooloo akkam jedhu asuma akkasi waswaasni dhufee maarreen dhufee maalee kuuliyaa asumaa sodaatee maarree tahee yookiin kanuma qucaacamee dalagaan danda'u maarreen danda'u duumessi faan dhufnaan beekatamee jiraa miti. Qaama namaa kana mirqaansa kanaan wajji hoo waxaaridu lilgaazaati jedhan bokoka garaa keessa jiru kana sirraa kochiisaa bara. ومضاد للتقلصات ومعرق أمس waan namarraa yaasu garaa rakkina qabu kana gartee waan adda addaa sirraa kuchisa wayufiidu kathiiran ammas hedduudha gartee bu'aa qaba fayyada fi taxabbulil baxni garaa akka dibbeedhatti achi si bokokee garaan gartee namaa dibbee fakkaatu kana وفي التقلصات المتقطعة وخاصة المصاحبة للتبرز أما أما أم بيبا كان أم بيبا يوخيو تجروتي أما منس غراتي نما ديما أولو حماما كديما أولو خانا kana dhugnaan kun mirqaaya gaazni isaa keessaa kutee garaan isaa ka gartee bokookni ol dhaabbatee yookiin gartee istisqaatti ta'uu deemu hundi irraa kutee. Kanaaf muyni izkhir jedhamu asuma irratti dhaabnaa hin guddifnu. 16ffaa kanarratti haa dhaabnu. Mukakkaan yookiin citaa akkaan bu'aa qabu jechuudha. Maal gaafatta gaa gartee gaa isa duraanuu warri beekutti fayyadamaadhaa jiru kan beeyne duraanuu hin beeyne amma ammaan booda immoo citaa Sheekh Husseenii Izkhir jechuun citaa Sheekh Husseenii warri asseetan agartee gaadiisa kana hiikuus akkasiin hiiku warri qorate maal gaafatta gaa warri makka fi biyya teenya citaallee laalee waa hunda waliin laalee ulamaa'in nama barsiiftu hundi akkasitti kana jedhee wanni irraa dubbataa jiraniif warri beekuma. Akka kana kun asumaa waan biraa sitti hima. Kanaaf kunoo barnoonni keenya citaa akkaan urgaa'u citaa akkana bu'aa adda addaa qabu kana tagartee manaan jaaratu warri makkaa fa'aan gartee gaawaan adda addaatii godhatuuti achitti jechuudha. Eegalee hangam takka haakimman akka Diktoor Muhammad Khaliil faan baanu Diktoora Suudii Jaabir faa ja'anii Jaabir Qaxaanii faa ja'anii hangam takka warri gad deemee mukuma isaanii kanarraa dubbatee laalanii waa hunda godhanii waan adda addaa viidiyoo hunda garsiisanii muka akka bu'aa qabu. Akkasi namni biyya fi gartee namni biyya qabu tokko biyya fi muka biyya fiitiif bu'aa qabu gara adda addaatti akkasitti ummata isaanii barsiisanii akka namni irraa fayyadamu godhaadhaa jiranii kana har'aaf asuma irratti haa dhaabnu ilaa hunaa wa sallallahu wasallam alaa nabiyyina muhammadin wa alaa aalihi.